Dooktarii Eebaan baay'ee tokko gaddi sababii caaltuun dubbachuu hin dandeessu jechuudhaan yaalii taasisaafii ture. Hawwiin haala gaariidhaan giiftii wanti hundaa wanta nan gargaara jedhee irraa taqabbalee giiftiin waa'ee dangatii hadagaatiin sammuun ishee tuqamee fi dubbii arrabaa waan dadhabdeef mana yaalaa geessite turte. Yaa ta'u malee mala gaarii fayyadanii seenaa meekaabii dibanii yuunifoormii uwwisanii fuuldura ishii dhaabanii barattoonni ishee waliin mana barnootaa barattutti isheedhaaf dingaatee fakkeenya akka ta'aniif baay'atanii fuuldura dhaabanii turan. Yaa ta'u malee yeroo sanitti dingataan wanta qabamtee dingataan dubbii dandeessee turte. Yaa ta'u malee guutumaan guututti dubbachuu dadhabdullee quboolii lakkooftee lafa fakkeenyadhaaf maqaa hojjettu qubee dagaggamtee yeroo waamtutti akka sagaleen ishee dubbate. Dooftarii Gammachuunis akkamitti hawwiidhaan akkamitti kana yaaduu barbaadde maaliif akkam kana yaadde haala kamii kana yaadde jedhee gaafii gaafate. Yaadni kunis kan koodii miti jechuudhaan itti dubbate. Caalaanis dooftariinis maal gocha kana yaaddee akkamitti eenyu akka kana raawwate maaliif gaafattaa jedhee itti deebise. Innis maali dooftarii waasi caalaniif sitti dhufate dhimmi ishee koodha jettee turte bar jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis hiriyoonni mana barnootaa ishee waliin baratan mana ishii gisee dhufan baga gammaddanii qubee lafarra horirra kaa'uudhaan quboota walii garagaraa walitti yaamtee baga gammaddan jechuudhaan dubbatte. Isaanis hawwitoo baga nuuf gammaddee atillee kana dubbachuu keetiif nullee guddaa tokko gammannee jettee itti dubbatte. Uftanii na gaafachuu keessaniif guddaa naa galatoomaa jechuudhaan qubee lakkooftee itti dubbatte. Caalaanis ati Waaqayyo galateeffadhu guyyaa kanaan si ta'uusaa jechuudhaan itti dubbatte. Obboleessi isheetis kaleessa amma kana haasa'aa hin turre garuu mooyyuu har'a kana dubbattee hawwaatumaan ishee gallakiisaa jira jechuudhaan dubbatte. Hawwiinis Waaqayyo yoomiyyuu haala kana nagatee hin deemu. Hawwiinis akkas naan jettee turte. Kanaafuu kan kana naa kennee galatoomi jedhee fudhachuu malee maalan qaba. Gammachuunis eeyyanni amma gisigee bakka raftii fuudhuu qabda. Warroonni quboolee garagaraa walitti funaantee haasofte jedhanii akka sirriitti walgahii hin baane jechuudhaan itti dubbatee tapha cammaree. Hawwiinis eeyyanii baga na hidhamee waan baay'een haasa'a jechuudhaan qubee eeyyanni itti na himee jechuudhaan walitti fiddee itti dubbatte. Ishee ati maal godhi jettaan amma moo hin hiistuu jettee Caalaan itti dubbata. Isheenis baay'ee tokko waan isaan bira dhufanii waan gammaddeef kofla gara malee isheetti dhagahame. Yaa ta'u malee jaalallee isheetiif kabajamaa caalaa argachuudhaaf gara mana barnootaa adeemtee yeroo sanatti ishee argattee mee guyyaa kaleechaa jaalala naaf ibsite san naaf ibsi jechuudhaan itti dubbatte. Innis maal an jedhu mee natti mee jechuudhaan ani koo hanan kalee haasa'ee har'atti hin deebi'u waan ta'eef isa kamii si yaadachiisu waynis dammoo si ibsu jechuudha. Jecha si baruu kootiif jireenyi koo milkaa'ee onnee jaalalaa koo lubbuu keessa kootii fudhattee baatee jettee natti dubbattee amma moo mee irra naa deebi'ee natti himi jechuudhaan itti hime. Ani koo irraanfadheen ture akkamitti naaf yaadattee jechuudhaan itti dubbata. Isheenis jecha kalee dura dubbatte amma naa himtee keessa kan koo naa booresse.
ishii lubbutoo naaf akeekaa amma na gurra naaf kenni sii himaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti osoo inni jaalala ishii hin himnee fi hawwiinis ati baay'ee barattuu kutaa ishee itti dhufte. Yeroo kanatti isheenis ati garuu wanta ati na goote hin raafanne jechuudhaan qubee lakkaa'uudhaan deebisteef. Isheenis anis waan sin jedhes hin yaadanne jechuudhaan itti dubbatte. Caaladhaanis barruu kee achitti gattee dhufte. Kanaafiyyuu isa kana sii kennuu dhufe jechuudhaan deebisteef. Caalaanis barruu maayinni giiftii naaf hin galle jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis homaa miti kusi fayyadu jechuudhaan deebisteef. Caalaanis baay'ee tokko gaddee rabbiirraan bakka taa'ee araara caatii fi sigaaratiin nama qabamedha. Garmalee tokko kan dhuka'u ture. Yaa ta'u malee Caalaan maa inni ati araara kanaan dhiisisiin jennaan dhiisii tamboo kana siin jennaan maalumaaf na diddee jechuudhaan itti dubbate. Araaranis baay'ee tokko gadde. Kanaafuu dhiisii wanna siin jechuu dhiisuuf yaaluu jira garuu dandeenye jechuudhaan itti dubbate. Harka fuudhee lafatti darbee irra deebi'e. Amma hoo baay'ee baay'istee siin ga'u jechuudhaan gammee maaliif nan hubattu garuu keessi koo dadhabee jira jechuudha. Gammeenis amma homittuu akka si hubadhu barbaada. Mee fuula kee ilaali, ija kee ilaali, nama biraa fakkaata. Amma biroo nama biraa mastaawutii fidee si fuuldura dhaaba. Dammaqi maal taate araadni akka salphaatti jammartee lubbuu kan kee akka baasu. Anis sababbiin isaa araara tambootii fi araara gara kanaatiin dhabe jedhee hiriyaa koo kumsa akka nabu gaddu barbaada jechuudhaan yeroo kanatti gammeedhaa bilbilame. Aara araarsaa baay'ee tokko waan gaddee fi irratti aaree ishee bilbila naggalaammate. Giiftiinis maaliif na aggalaammate maaf na mubaachiste jettee gaafatte. Kanaafuu maal taatee jettee gaafa dubbattu isheenis rakkina hin qabu maal ta'ee jechuudhaan itti dubbate. Araarsanis gatii ka'ee biraa deeme. Gammeenis erga inni biraa deeme gara araarsasaa cuufachuutti deebi'e. Homtuyyuu keessa koo kan na arguu didee jechuudhaan gara aarsa tambootti deebi'ee baay'ee tokko gaddee keessa ofii duubatee taa'e. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti innis aara maatii abuusaatii fi qubannataa taa'ee waan itti gaddeef gara gocha kanaatti malee aara kana qabamuu fi lapheesaa gubuu wanta barbaadee miti. Yeroo tokko wanta dura hin beekin murteessinuu gaabbii duuba isaatirraa hin qaba. Yoo harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanalisii kan jaalatti argamtan hunda keessaniif nagaa isinii haa baay'atu jecha hara diraamaa afaan Oromoo madda jaalalaa han jedhu yeroo kamiyyuu kan simbiraa ga'uuti taana. Isinoo chaanalii kana haarawaa taatan laayik, sheer, sabskiraayib faamilii nu ta'uu keessan hin dagatina isinin jechuu barbaanna. Hanga dhuma viidiyoo keenya akka nu waliin taatan kabaja tokkummaadhaan sin beeksisna. Jaalala onnee koo keessaa osoo naasi gaafachaa jiru kan itti naaf hinne itti naa himikaa. Jaalallee too hanga nani gammadee ammam kam sitti himu jechuudhaan. Isheenis anillee baay'ee tokko yeroon ciisee ture waan naan jettee san hin beektaa waa'ee jaalalaa akkamitti akkanaa ibsite san hin yaadattaa? Amma akka isa san irra deebitee naaf si barbaade jechuudhaan barreessee miti bir lubbuutoo kanasa si himse akkamittiin isa yaadachuu danda'a? Ani si yaadachiisa ati moo irra deebiitii naaf himi. Kanaafiyyuu irra naa deebi'a. Jaalala lubbuu koo dhugaa jettamoo fakkeenyaaf
maaliif osoo si jaaladhu maaf gammachuu koo osoo hin fixatin ka'adhamatee hin fixatin maaf kana na taate jettee naan jettee inni lammataa moo abbattii lubbuu kootii siin jedhee naan jettee turta. Agee guyyaa tokko si jaaladhachuufan sitti dhiyaanne garuu immoo si jajjabeessuufis sitti maddee onnee dhaabbattee utubaa jaalalaa koo onnee dammaskitoo jettee jaalala kee natti himte gammachuurra darbitee buduruu jaalalaatiin na burraaskite jechi koo yeroo hunda si waliinan ta'a kan koo cillamee naan jette abdiin kee yeroo lamamutti arrabni kee dhubuu dadhabee jedhee jaalala isaa ibseef. Maamaskichi kunis akkuma maqaa keetii giiftii jaalalli keetillee anaaf giiftiidha naan jettee turte gammee koo. Gammeenis ana atanaaf jituu yoon jaaladhe nagaa koo nabe si jaaladhe nagaa koo argadhe jechuudhaan jaalala lapheessaa itti akkasumas yeroo si jaaladhe si jaaladhu gammee sammuu leellisuutti dabalamee naan jedhani yeroon giiftuu jaaladhu maqaan koo seexanaa maraatee naan jedhanii natti moggaasan. Kanaafiyyuu jaalala onnee kootii madda si keessaa qabu yeroo kamiyyuu akka si keessaa fudhanne sii qaba giiftii koo hanga dhuma koo si waliin ta'uun barbaada baay'ee si jaaladha. Jaalalli akkuma gammachuullee qabu deebisee dhukkuballee hin qaba. Kanaafiyyuu giiftii koo ani yeroo kamiyyuu kan keeti jechuudhaan itti dubbate. Mee maal godhuu maal saamsuun ani yoomiyyuu jaalala tokkollee hin qabu jechuudhaan hawwii itti deebise. Maarree samsuusis wanta nagee hunduu dhugaadha jedhee gaafata. Lakkii caltuunis ay wanti dhageesse hunduu dhugaadha osoo katti na jaalatu borus akkasoo godhee xiiqii keessa na galchee jechuudhaan ani har'as ta'ee borus baay'ee si jaaladha.